Akkam jirtani kabajamtoota fi daawwattoota sulanii shoo kan hin qabaddee isin dhiyaadhee nyaata aadaa Oromoo bul'aadha. Bul'aarraa hojjetama. Daakuu bul'aati. Foorsi banaanaa filoor jedhama afaan Ingiliffaatiin. Biyya keenyatti immoo bul'aa jedhamee waamama. Nyaata baay'ee gaariidha. Cireefis yeroo hundaaf iyyuu nyaata hedduu fayyaa namaatiif gaariidha. Wantoota inni irraa dalaguu fi akkamitti akka hin dalagamu bul'aan isinitti mul'isa. Kuni goommana foon wajjin bilchaatee foon wajjin bilcheessee, kun immoo dadaa baqeedha. Yoo feetan barbaree wajjin, yoo feetan immoo namni barbaree hin feene akkanaanis dalagachuu dandeessanii. Kana kanarraa dalagama. Namni dadaa hin jaallanne immoo goommana bilcheessanii isa wajjin godhanii nyaachuu danda'ama. Foonis goommana wajjin. Kana amma akkamitti akka dalagamu isinitti mul'isa. Lafa hordofaa akkanatti. Kana fakkaata jechuudha yommuu bilchaatu. Abidda gama dhaabsadhee kan isteetii. Nyaanni koo bihee jira. Kana fakkaata. Aannan wajjin, namni fedha itittuu wajjin, kan fedha immoo aannan kaan wajjin, yoo feetan immoo shaayii wajjin gadagadhaa nyaadhaas ni jedha. Haga viidiyoo biraatti waliin dhufnutti jaalatoomaa waan adda addaatiif laayikii, sabaskiraayib godhuu ni dagatina. Nagaa keessa na jiraatas.